Abdiin abdii keenya. Waasiin waasii keenya. Lafumaa ka'anii gaabii wal uwwisu. Tokko tokko amma waanuma xinnoo hojjetee daggasaa oola. Wal shallamaa oola. Oromiyaa keessatti ammaan booda pirojektii abbaa barbaadee eebbisuu dandeessa. Diggisiin hin danda'amu. Wal shallamuun gaabii walitti uwwisaa ooluun hin danda'amu. Inni gubanne, inni gubanne, inni gubanne isa kana. Abdiin abdii keenya. Waasiin waasii keenya. Lafumaa ka'anii gaabii wal uwwisu. Haasaa bara jireenya kee sirriitti xiyyeeffannoo barbaadu kana taasifte kan hin arge kaleessa. Bokkuun, gaabiin lafumaa kaa'amee lafa duwwaatti iddoo waan hojjetamnetti wal uwwifamaa oolu kun garaa duwwaatti badhaadhu. Garaa badhaadhina garaa duwwaatti hin fudhadhu inni jedhu kanaaf ila waan biraa miti badhaadhina jibbee miti. Garaa duwwaatti badhaadhne namni hojii hojjetee badhaadhuu qaba. Namni waa hojjetee badhaafamuu qaba. Namni waa hojjetee bokkuu qabachuu qaba. Waa hojjetee gaabii badhaafamuu qaba malee gaatiraa kaa'anii sigmoo dhaqanii gaabii wal uwwisu. Anjimmaa kaa'anii dedoo dhaqanii gaabii wal uwwisu. Maal jechuudha kun? Maal jechuudha? Biqiltuu dhaabanii asitti biqiltuu tokko dhaabanii asitti gaabii wal uwwisu. Maal jechuudha? Naa galuu didee. Shimee koo naa galuu didee.